Kabajamtoota hordoftootaaf FIB guyyaa har'aa jalqabuudhaan qophii ispoortii simbiraan ga'uuf jenna. Qophii ispoortii keenya kana keessattis wantoota garaagaraa kaasuudhaan kan nuti simbiraan geenyu akkamitti qaama hiikkachuun akka danda'amu, akkamittiin yeroo fiigicha fiiguuf jennullee sochii qaamaa kamiyyuu yeroo hojjechuuf kaanutti wantoota hojjetamuu qabanii fi sochiilee qaamaa garaagaraa miila kaasuu haa ta'u namoota puushaappii hojjechuu barbaadaniifis puushaappii akkamittiin akka hojjechuu danda'an, namootni ulfaatina kaasuu barbaadan illee ulfaatina akkamittiin akka kaasuu qabanidha kan nuti qophiilee keenya garaagaraa keessatti kaasuudhaan simbiraan geenyu. Namootni ulfaatina isaanii hir'isuu barbaadanis akkamittiin ulfaatina hir'isuu akka danda'anidha. Gama FIBtiin kan nuti simbiraan geenyu. An Leenjisaa Mubaarak Bashirin jedhama. Qophiilee kana hanga dhumaatti kan simbiraan ga'uun ta'a. Kallattumaan har'a akkamittiin qaama keenya mudhiidhaa gadi akkamittiin akka hiikkachuu dandeenyu, miila keenya bifa kamiin hiikkachuu akka dandeenyu simbiraan ga'a. Nu waliin turtii gaarii akka gootan abdiin qabaa. Namootni qophii ispoortii kana ispoonsara gochuun nu cinaa dhaabbachuu barbaadan biiroo FIBtti argamuun akkasumas bilbila FIB irratti bilbiluudhaan qophii ispoortii kana ispoonsara gochuun simbira dhaabbachuun barbaada yoo jettan kan isin keessummeessinu ta'a. Nu waliin turtii gaarii godhaan affeerraa keenya. Kallattumaan gara ispoortiitti seennaa. Miila keenya harka keenya kanaan gadi dhiibuu qabna. Asiin harka keenya isa kana immoo asirra kaawwanneetu bifa kanaan sochoosna. Hiddi keenya as keessa jiru akka inni wal harkisee hiikkatu ta'a. Kanaaf bifa kanaan sosochoosaa dhagaa kan inni qaama keenya hiikkannu. Namni kamiyyuu sochii kamiyyuu yeroo hojjechuu qabutti miila isaa kana keessa hidda isaa hiikkachuu waan qabuuf bifa kanaan hiikkanna jechuudha. Kanaaf 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jijjiirraa gara sanatti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amma immoo miila keenya kana koomee gochuudhaan gara dudduubaatti 1. Namootni barbaadan akkasittiin harka keessan qabachuu dandeessu. Akkasitti ciqilfattanis harka keessan asirra kaa'achuu dandeessu. Rakkoo hin qabu. Garuu bifa kanaan yoo ta'e sosochoosuudhaafis nuuf ta'a. Jijjiirraa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ol kaanaa. Bifa kanaan gaafa miila keenya kana keessa hiikkannu hiddi miila keenya kana jiran seeraan akka isaan hiikkataniif kan nu gargaaru. Amma immoo kanatti aansuudhaan miila keenya akkasitti qabannaa. Harka keenya tokko immoo mataa keenyarra godhannaa. 1, 2, 3, 4 ofitti akkasitti maxxansuu qabna. Ofitti harkisaa deemuu qabna. Hanga as keessaa dadhabbiin nutti dhaga'amutti. Yeroo dadhabbiin nutti dhaga'amu bakka sanatti dhaabna. Xiqqoo see turree ofitti harkisnaa. Yeroo dadhabbiin nutti dhaga'ame xiqqoo lafa dadhabbiin nutti dhaga'ametti eegne ofitti butaa deemnaa jechuudha. Haammachaa deemna ofitti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jijjiirraa. 1, 2 as keenya dhukkubbiin as keessaa nutti dhaga'amuu danda'a. Sarbaa keenya kanarraa yeroo sana bakka nu dhukkubetti dhaabna. Hanga xiqqoo see dhukkubbiin nutti dhaga'amu hir'atutti hin eegnaa. Gaafa dhukkubbiin xiqqoo hir'atu ofitti butaa deemna. Bifa kanaan ispoortii kamiyyuu yeroo hojjennutti dadhabbii yeroo nutti dhaga'amu bakka dadhabbiin nutti dhaga'ametti eegaa. Gaafa dadhabbiin nurraa hir'atu immoo ofitti butaa ispoortii sana qajeelatti hojjechaa deemuu dandeenya. 1, 2, 3,
afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan buusna. Yeroo akkasitiin miilli keenya lamaanuu kaasnu as keessa dadhabbiin nutti dhaga'amuu danda'a yeroo lafa buusnu. Kanaaf miilla keenya akkasitiin sosochoosna akka nu hiikkatuu fi miilla keenya darbannee hiikkannaa. Kanatti aansuudhaan miilla keenya fuulduratti akkasitti qabna. Tokko, lama. Wanti nuyi guyyaa har'aa hojjennu mudhii keenyarraa gara gadiitti miilla keenya hiikkachuudha. Kanaaf wanti nuyi hojjennu garri caalaan sarbaa keenyaa fi miilla keenya gara gadii irratti xiyyeeffatachuudha. Kanaaf tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Yeroo kana hojjennutti hiddi keenya asirraa harkifamuu danda'a waan ta'eef kanaaf miilla keenya ammas hin sosochoosna. Yeroo sochii akkasii hojjennu miilla keenya hin sosochoosna. Ammoo miilla keenya bitaatiin mudhii keenya qabannaa akkasitiin tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Lafa buusnaa. Ammas miilla keenya lamaanuu bifa kanaan urgufnaa akka hiddi keenya harkifamee achitti dafnee fi kanatti aansinee miilla keenya akkasitti qabnaa. Tokko harkisuu qabnaa. Gaafa dadhabbiin nutti dhaga'amu bakka dadhabbiin nutti dhaga'ametti hin dhaabnaa. Gaafa dadhabbiin sun nurraa hir'achaa deemu ol fuuchaa deemnaa. Tokko, lama. Kun keenya sirriitti cabee harkifamuu qaba. Namoonni tokko tokko kan akkasitti hojjetan jiru. Garuu dudduubatti baalaansiinsaa gara dudduubaatti harkifachuu qaba. Bifa kanaan tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Hin buusna. Yeroo kamittiyyuu miilla keenya akkas gochuu qabna. Ammas jijjiirraa akkuma amma hojjennetti dudduuba irraa harkisna. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Hin buusna. Miilla keenya akkuma nama jedhe sosochoosuu qabna. Bifa kanaan. Ammoo keessaan ol harkisna. Akkasitti. Bifa kanaan. Harka keenya lamaanuutiin qabna. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Hin buusna. Ammoo miilla keenya bitaatiin asitti qabna. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Hin buusna.
Ammas miilla keenya hiikkachuudha kan nuti hojjechaa jirru kallattii garaagaraatiin egaa miilli keenya kan hiikamuu danda'u. Kanaaf kallattii hundumaan miilla keenya hiikkachuu irratti egaa kan nuti xiyyeeffannu. Kanaaf bifuma kanaan itti fufna jechuudha. Ammoo gara bitaatti naanna'uudhaan miilla keenya dudduuba qubaan bifa kanaan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 miilli keenya dudduuba quba ta'uu qaba. Kun harkifamuu qaba miilli keenya fi amma xumuraatti sirriitti harkifamuu qaba. Cabuu hin qabu akkasitiin 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 jijjiirraa gara kanatti miilla keenya dudduubaa qubaan goonaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bakka keenyatti deebinaa. Ammas miilla keenya bifa kanaan hiikkachuu qabna. Egaa wanti nuyi har'aa isin biraan ga'aatti jirru akkuma isin hordofaa turtan miilla keenya gadi akkamittiin akka hiikkachuu dandeenyudha. Ammas qophiin kun hin xumuramne kan itti fufu ta'a. Nu waliin turtii gaarii godhaan ammas affeerraa keenya. Ispoortiin nagayyaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala, ispoortii. Miilla keenya bifa kanaan qabna. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 buusna. Ammoo miilla san hojjenna. Yeroo kamittiyyuu ispoortii kamiyyuu yeroo hojjennu miilla tokko yoo hojjenne isa tokkoon irra deebi'uun dirqama. Harka tokko yoo hojjenne harka isa biraadhaanis irra deebi'uun dirqama waan ta'eef akka qaamni keenya irratti wal caalmaan hin uumamnee fi wanta miilla tokkoon hojjenne miilla biraan hin hojjennu taanaan qaama keenya irratti wal caalmaatu uumama. Yookaan yeroo deemnutti gar tokkotti jal'annee kan deemnu ta'a waan ta'eef wantoota miilla tokkoon hojjenne miilla biraan irra deebi'uun dirqama waan ta'eef kanaafis miilla bitaatiin hojjenna. As 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Kanaaf hin buusna miilla keenya buusne ammas egaa sochii miillaan hojjetamuudha kan inni nuti itti fufnu. Kanaaf as miilla keenya xiqqoo banna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 bakkuma fuunetti deebisna 4 5 6 7 8 9 10 irra deebina 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 xumurree as keessaa egaa dadhabbiin garmaleen itti dhaga'amuu danda'a. Kanaaf miilla keenya bifuma uumaatiin sochoosuun dirqama. Ammoo miilla keenya bitaatiin hojjenna. As 1 2 3 4 5 6 7 8
sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Egaa amma immoo miilluma isuma akkasitti hojjennee dudduubaan hojjennaa. Kanaaf akkuma ammaatti as tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a. Deebisnaa. Ispoortiin nagayyaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala, ispoortii. Suma amma hojjenne miilla bitaatiinis hojjechuu waan qabnuuf kanaaf akkuma jalqabarraa kaasee isinitti himaa jiru wantoonni jalqabarratti hojjetaman miilla lamaanuutiin hojjetamuu qabu. Wanti harka mirgaatiin hojjetame harka bitaatiinis irra deebi'amuu waan qabuuf isa amma miilla mirgaatiin hojjenne miilla bitaatiin irra deebina. As tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Akkasii kanaaf amma immoo wantoota hedduutu hojjetama miilla irratti xiyyeeffachuun kallattii garaagaraatiin bifa garaagaraatiin sochiileen garaagaraa hojjetamuu danda'u. Nuti egaa hanguma dandeenya guyyaa har'aa isin biraan geenya amma yeroon keenya nu fayyame. Kanaaf ammoo as tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Jijjiirraa isuma ammoo hojjenne miilla kanaanis hojjennaa. Kanaaf miilla keenya jijjiirree isuma ammaa mudhii keenyas hin micciirra bifa kanaanii yeroo hojjennutti. Kanaaf hop tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Kanaaf bifa kanaan miilla keenya hiikanneerra. Kanaaf yoo gara xumuraatti geessaa deemne wantoota garaagaraati kan hojjetamuu danda'amu akkan jalqaba isinitti himee nuti kan irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jirru akkamittiin miilla keenya akka hiikachuu qabnudha. Kanaaf wantoonni hojjechaa turre miilla irratti xiyyeeffachuudhaan akkuma jalqabatti isinitti himee. Kanaaf miilla keenyaan wantoota garaagaraa erga hojjennee booddee miilli keenya akka utuu ho'ee jiru akka yeroo tokkotti hin qabbanoofneef wanti nuyi gochuu qabnu tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, tokko. Bifa kanaan egaa miilla keenya erga kaasnes ta'u sochiilee garaagaraa erga hojjennee booddee miilla keenya bifi nuyi itti hiikkannuu fi miilla keenya immoo bifi nuyi ittiin erga ispoortii xumurree ittiin xumurru akka nuti ammatti isinitti agarsiisnedha. Akkaataan biraas jiraachuu danda'a. Yeroo biraa akkaataa biraa itti hojjetamu isin biraan geenya.
qophii nuti har'aaf qopheessine kana fakkaata ture. Qophii kana qopheessuun kan isin biraan gahaa ture Alleensaa Mubaarak Bashiridha. Qophii biraan hanga walitti deebinutti baay'ee baay'ee. Ispoortiin nagayyaa, ispoortiin guddina, ispoortiin jaalala, ispoortii. Daawwattoota keenya akkuma isin beektan kan amma waliin hordofaa turre qophii ispoortiiti. An Dr. Muhammad Sanii Tijaaniin jedhama, ogeessa fayyaa waliigalaati. Amma faayidaa ispoortii irratti xiqqoo waliin haasofna. Faayidaan ispoortii akkuma isin beektan faayidaa qaamaa nuu kenna. Qaama irratti faayidaa gurguddoo adda addaa danuu nuu kenna. Sammuu irratti illee faayidaa ciccimoo nuu kenna. Hawaasa keessa jirrutti illee faayidaa gurguddaa nuuf kenna. Egaa faayidaa isaa tokko tokko yoo ilaallu qaama irratti maashaan kan keenya akka inni nuu cimuuf, qaamni keenya akka inni nuu cimuuf, kan irraas kan godaas kan keessoos akka inni nuu cimu waan baay'ee nuuf taphataa jechuudha ispoortiin. Egaa waa'ee qaamaa yoo ilaallu onneen kan keenya baay'ee rukutuudhaan isiinis illee maashaa ofii qabdi. Maashaansii akkasiin cimtu gochuudhaan qaama keenyaaf waan barbaachisaa ta'e akkasiin gootu gochuudhaan isinillee qophii addaa akkasiin qophooftu godhaa jechuudha. Kan biraa immoo sirna hargansuu irratti illee jijjiirama adda addaa akka agarsiisu gochuudhaan sirni hargansuu keenyaallee sombi kan keenyallee cimina adda addaa akka agarsiisu godhaa jechuudha. Kana malee dhukkuba adda addaa irraa dhukkuba kan akka onnee irraa kan akka koolisteroola gubuudhaan gara annisaatti jijjiiruudhaan faayidaa cimaa nuu kenna jechuudha. Dhukkuba kan akka sukkaaraa kan qaban immoo yoo ilaallu kan type 2 DM jedhaman kan insulin resistance jedhamu. Insuliiniin kun akka inni sirriitti nyaata yookaan sukkaara dhiiga keenya keessa jiru gara qaamaatti akka inni fidu gochuudhaan insuliiniin kun gara hojiitti akka seenu gochuudhaan parsantii 60 silaa namni gara type 2 DM yookaan dhukkuba sukkaaraa kan type 2 jedhamu kanatti kan seen parsantii 60 hir'isuu danda'a jechuudha. Kan biraa immoo namni dhiibbaa dhiigaa qabu akka dhiibbaa dhiigaa hin qabamne gochuudhaan ispoortii adda addaa gochuudhaan parsantii 35 akka inni hin qabamne gochuun ni danda'ama jechuudha. Nam tokko yoo taa'e yookaan yoo ispoortii hojjechuu dhabee nyaata adda addaa of keessatti galchaa yookaan nyaataa adeeme yoo annisa sana gubee hin balleessin dhukkuba adda addaa irratti qaqqaba jechuudha. Fakkeenyaaf ulfaatinni yookaan boorcii kan jennu ulfaatinni kun yoo dabale BMI isaa yoo hojjetamu 30 ol yookaan 25 hanga 30 yoo ta'u yookaan 30 ol yoo ta'u dhukkuba adda addaatu itti mul'ata jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Egaa ispoortiin baay'ee faayidaa qaamaaf kennaa jechuudha. Faayidaa qaamaa malee sammuu irratti illee si'aayina sammuu dabaluudhaan waa tokko irratti xiyyeeffachuu akka nu dandeenyu kan godhu baay'ee waan impoortaantii ta'edha jechuudha ispoortiin kun. Kana jechuun ispoortiin sammuudhaaf dhiigni deemu akka ni dabalu gochuudhaan oksijiiniin gara sammuutti deemu akka ni dabalu gochuudhaan yaanni kan keenya akka ni bal'atu nuuf godhaa jechuudha. Kanaaf namni dipireeshinii keessa yookaan hawaasatti illee galuu yoo dadhabe sammuun isaallee yoo rafiitiin ga'aallee rafuu dadhabe ispoortii yoo hojjete gara rafiitii ga'aa akka argatu godhaa jechuudha. Kanaaf ispoortiin amma nu ilaallu akka nu kakaasee akka nu hojjennu kan inni godhamaa jiruuf akka nus jajjabaannee gara ispoortiitti seennuufi jechuudha. Ispoortiin kana malee hawaasa keessa jirru keessatti illee faayidaa baay'ee qaba. Fakkeenyaaf ispoortii yoo waliin hojjennu wal barree waliif oowuudhaan impatii kan jedhamu dhukkubni tokko dhukkuba tokko ta'uudhaan wal baruullee hawaasa keessa jirrutti illee akkam waliif ta'uu akka dandeenyu namatti wal baruullee haaraa nama uummachuudhaan waan keessa jirru keessatti hawaasa keessa jirru keessatti illee kaka'umsa guddaa nuuf kennaa jechuudha. Walumaa galatti gaa ispoortiin faayidaa qaama irratti illee sammuudhaaf illee namni dhukkuba sammuu adda addaatiin dhiphinaan akka inni hin qabamne gochuudhaan baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Ispoortiin shaakala tireeningiidha. Waa tokko baruudhaaf waan hin dandeenye tokko akka nu barru kan godhudha. Ijoolleen guddachuudhaaf tireen gooti, shaakala gooti, adeemsaaf shaakala gooti, fiigichaaf shaakala gooti, bineensotiin illee shaakala gooti jechuudha. Fiigichaan hargansuun, qaamni hargansuu, qaamni onnee rukuttaan, dhiigni haalli adeemsaa kun keessottis alattis shaakalaa jechuudha. Kanaaf tireeningiidha, piroosesiidha, jireenyaa jechuudha ispoortiin. Ispoortiin jireenya keenyarraa adda bahuu hin qabu. Ispoortiin ganamaaf galgala hojjetamuu kan qabudha. Yoo bicate torbee keessatti qanii 4 hojjetamuu
qaba jechuudha ispoortiin. Maaliif ispoortiin jireenya waan ta'eef qaama keenyaaf, sammuu keenyaaf, hawaasa keenyaaf, shaakala keenyaaf, hojii keenya bakkaan ga'achuudhaaf, ofitti amanummaa keenya dabaluudhaaf ispoortiin baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Faayidaa ispoortii kana sirriitti hubachuudhaan qaamaaf, sammuudhaaf, hawaasa keessa jiraannuuf illee faayidaa akka qabu hubachuudhaan hundi keenyayyuu ispoortii hojjechuu qabna jechuudha. Sporting jala la